بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Insya Allah kun barnoota keenya kitaaba Qur'aana Suura Anbiyaa ayata 64 irraa ayata 4. يقول الله تبارك وتعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Akkana jedha. وما أرسلنا من قبلك من رسول، يا نبي محمد عليه الصلاة والسلام، waa hin ergine، من قبلك siin duratti، من رسول ergamuma tokkorraallee. Rasuul gaafa jedhu hunda isaatu nakiraadha, guutuusaa ergamuma tokkorraallee jechuudha. إلا نوحي إليه، ergamoota nama ergamaa 300 fi wayi jedhan، الله أعلم akkas jedhanii. إلا نوحي إليه، yoonii fi beeksisa goone malee، إليه gara isaatti yoo beeksisa goone malee hin taane. Maal jechuun? أنه dubbiin، لا إله إلا أنا، kan gabbamaa ana malee hin jiru، فاعبدون gabbara. Jennee beeksisa goone malee hin taane jedha. Sigalee ayanni kana fakkaatu: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله. Dhugumatti biyya cufa ummataa keessatti ergamaa Rabbi gabbara jechuudhaan jechuudha. Cuftiin yoo Rabbiin isa erge gara Rabbi tokkitti waamuu. Sigalee uumaa ilma namaas sana ragaa baate. Mushrikoonni hojjaan qaban: وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. Faallaa kana immoo mushriktoonni maal jedhan? Mushriktoota waaqessoon اتخذ الرحمن ولدا، ilmoo godhate، من الملائكة malaa'ikaa irraa ilmoo godhate. Rahmaan عفوا، shabakaatun na baase. وقالوا mushriktoonni ni jedhan اتخذ الرحمن ولدا، رحمن ilmoo godhate jedhan. Maal? Malaa'ikarraa. سبحان، rabbiin qulqullaa، عن اتخاذ الملائكة، malaa'ikaa ilmoo godhaturraa. بل dhugumatti، أي بل هم isaan malaayikonni، عباد مكرمون gabrootan kabajamoo tahan malee akka mushriktoonni malaayikaan ilmoo rabbiitii, malaayikaan akkasuma بنات الله dubra rabbiitii jedhanu sanaa miti jechuudha. Miigalee sanarratti araddii godhaara jechuudha. Warri kana jedhe mushriktoota warra Banii Khuzaacaa jedhan. Banii Khuzaacaa malaayikaan بنات الله jedhan. وكانوا يعبدونهم، malaayikaa sana gabbaran. Maaliif? يرجون شفاعتهم، magantaa isaanii barbaadan. Kanaafu daangaa isa dabre jechuudha. Kijibni kanarra caalu tokko hin jiru. لا يسبقونه بالقول، rabbi duran dabranu، بالقول jechaan، وهم isaan بأمره. بل عباد مكرمون nan jenne, malaayikonni gabrootan kabajamoo tahan. لا يسبقونه، rabbi duran dabran، بالقول jechaan، وهم isaan بأمره amrii rabbiitti، يعملون hojjetan. Amrii rabbiitiin، يعملون hojjetan, waan rabbiin ajaje hojjetan malee amrii tokkoonillee rabbi duran darbanu, isallee hin faallessanuu. Waan inni ajaje keessatti jechuudha. Gara hojii Rabbiin itti kenneetti daddafan. Rabbiin ya'lamu maa bayna aydiihim wa maa khalfahum, duraa dudduubba isaanii beeka waan ta'eef ajaja Rabbii bira achi tarkaanfachuu hin danda'anu jechuudha. Eegalee kiraaman kaatibiin ya'lamuuna maa taf'aluun. Akkasuma malaykaan laa ya'suuna Allaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun. Waan Rabbiin isaan ajaje tokko hin faallessan. Rasuulli alayhi salaatu wasalaam gaafa samii bahanu malaykaan kun samiin kun malaykaan samiin malaykaadhaan xaxaxaxax jette jedhan. Haqas jedhan isiidhaaf akkas jechuun maaliif jennaani bootaan quba afur kaa'atan hin jiru malaykaa sujuudu isa dhaabbatu ruku'a godhu malee jedhan. Inni gaafa Rabbiin ruku'a godhi jedhe inuma ruku'a godhu. Inni Rabbii khayrii fi hamtuu balleessi jedhan maquma namaarra ta'a jechuu yookaan gurmuu namaarra ta'a. Inni garriitti afuufuu godhame garriidhuma isaa qabateetuma ta'a. Malakal mawtii yeroo hunda ilmuma namaa ajjeesu lubbuu fuuchu. Hundi isaaniitu waan itti kenname jechuudha. Ya'lamu maa bayna aydiihim, Rabbiin ni beeka waan fuuldura isaanii. Ya'lamu, Rabbiin ni beeka maa bayna aydiihim, waan fuuldura isaaniitii fi wamaa khalfahum, waan isaan dudduubba illee ni beeka. Ya'lamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, Rabbiin waan isaan fuulduraatii fi waan dudduubba isaaniillee ni beeka. Waan isaan hojjetan, waan hin hojjetinillee, waan ganaa hojjetanillee hunda isaa Rabbiin ni beeka. Walaa yashfa'uuna, magantaa dhaabbachuu hin danda'an akka ummanni Khuzaa Arabaa kun malaayikaan dubra Rabbiiti sii galee almalaayikatu banaatullahi jedhanii magantaa nu dhaabbatan jedhan sanaa miti. Magantaa wanni dhaabbatanu tokko hin jiru. Walaa yashfa'uuna osuma taheellee magantaa hin dhaabbatan. Illaa namuma magantaan silaa isaaf dhaabbatuun hayyamame. Mushrikaaf inumaahuu magantaan dhaabbatanu jedhe. Osuma immoo maganta nama silaa magantaan isaaf dhaabbatuun haqa tahe tokkollee osuma tahe isuma sanaahuu magantaa dhaabbatuu hin danda'anu. Illaa liman irtadaa, nama Rabbiin jaallate malee, jechaaf gocha isaanii nama Rabbiin jaallateef magantaa dhaabbatan malee. Sii galee? Warreen magantaa ahliin shafa'aa aaliin magantaan isaaniif argamu eenyunni? Laa ilaaha illallah dha jechuudha. Man qaala laa ilaaha illallah saadiqan biqalbihi wa kama qaala alayhi salaatu wassalaam. Irra milkaa'uun namaa magantaadhaan eenyu jennaan nama laa ilaaha illallah jedhe jedhe. Akkasuma kan Nabi Muhammadas akkas yoo ta'e kan maleekaas akkas jechuudha. Wahum, isaan, min khashyatihi, azaaba Rabbii irraa, sodaa isaarraa, mushfiquuna, ni sodaatan. Min khashyatihi jechuun guddina isaarraa yookaan azaaba isaarraa mushfiquun ni sodaatan jedhan. Wahum min khashyatihi yookaan min khawfihi wa rahbatihi, sodaa isaarraa mushfiquun, sodaatoodha jedhe samarraa. Waman yaqul, namni jedhe, minhum, isaan irraa namni jedhe, waman yaqul, namni jedhe, minhum, isaan irraa, eenyurraa? Malaayikota irraa hiika. Waman yaqul, namni jedhe, minhum, isaan irraa namni jedhe, innii ilaahun min duunihi, an ilaahiidha Rabbii gaditti, fadhaalika, nama akkasii sana, najziihi jahannam, jahannamin galata isaaf galchina jedhe. Kadhaalikum, akkuma sana, najzi zaalimiin, zaalimtoota galata galchinaa. Awalam yara alladhiina kafaruu anna as-samaawaati wal ard, sila hin garree warreen kafran samii fi dachiin kaanataa ni tahane ratqan cufaa duudaa tahuu hin agarre? Fafataqnaahumaa, isaan lamaan adda baasne, adda baqassineef, adda baasneef. Maal jechuudha akkana jechuun? Dandeettii Rabbii irratti, dandeettii isaa, aangoo isaa waa hunda keessattuu himuu jira. Awalam yara alladhiina kafaruu, sila hin garree warreen kafran gabbaramummaa Rabbiidha, ilaahiyummaa Rabbii warreen inkaran kani sila hin beekne anna samaawaati wal arda, samii fi dachiin kaanataani ta'anii ratqan duudaa walitti cufamu, walitti maxxanu. كان الجميع متصلا بعضه ببعض متلاصق متراكم. Wal gubbaa jira jalqaba amrii keessatti. Rabbiin immoo ففتق بينهما, yedduu isaan lamaanii, ففتق هذه من هذه فجعل السماوات سبعا والأرض سبعا وفصل بين سماء الدنيا والأرض بالهواء فأمطرت السماء وأنبت الأرض. ولهذا قال, isaan lameenuu gargar baase. Isaan lameenuu gargar baase. Jalqaba samii fi dachiin maal ta'an? Walitti maxxanoo ta'an. Rabbiin isaan lameenuu adda adda baase jechuudha. Adda adda baasee samiif torba godhee, dachiis torba godhe jechuudha. Samii torba godhee adda adda baase samii torbanuu. Samii fi dachii immoo adda baasee yedduu isaan lamaan kanaa hawaa godhe. Dachii immoo hoo torba godhee torbanuu walitti maxxantu. Torbanuu walitti maxxan. Tarbii dachii kana jala immoo maaltu jira? Warri namni garii gariin jibicha borofa maal maal maaltu jira jedhan. Laa, sun wanni ragaa qabu tokko hin jiru. Akka ragaan Qur'aana irraa, hadiisa irraa himutti, samiin torba, dachiin jechuudha. Dachiin kan anuu jalaa walumatti maxxantuudha malee adda adda babaatu miti. Ammoo dachiin torba jedhanii Awurooppaa, Afrikaa, Eeshiyaa, Ameerikaa Kibbaatii fi Ameerikaa Kaabaa kana Artaantikaa ka jedhanu, ذلك بهتان, sun kijiba. Dachiin torban irra keessa kanatti osoo hin taane jalatti, akkuma samiin wal jira wal duraa gubbaa jiru, dachiinis wal jalaa fi wal gubbaa jirti jechuudha. Waan isaan kana keessa jiru gaditti immoo والله أعلم, nuti hin beeknu. Ammoo hawaa kana keessatti hoo hawaa uume, hedduu samiitii fi dachii adda baasee hawaa uume, samii dachii duniyaa kana keessa ilma namaa akka keessa jiraatu godhe jechuudha. Ammoo hawaa kana keessa hoo maaltu jira? الله أعلم, Rabbitu beeka. Waan barbaade itti uummata jechuudha. Waan barbaade itti uummachuu danda'a. Hawaa kana keessa dhakaan jiraachuu danda'a. Bootaa wahii jiraachuu danda'a. Amma warri saayinsistoota asii ol baanee ji'arra baanee adiirra baanee, ذلك بهتان, kijiba. Aduu fi ji'arra bahuu hin danda'an. Maaliif jennaani, aduu fi jiini nuura, ifa waan ta'eef, namni ifa ji'aatii miti, ija ifa anfooliyyuu irra dhaabbachuu hin danda'u. Tokko. Jiini fakkeenyaaf ni dhuma. Xiqqaatee qallatee dhuma. Gaafa inni dhume sana eessa dhaqan? Tokko. Gaafa inni dhume sana eessa dhaqan? Aduun jiiniin ni seena, hin baha. Gaafa inni seene sana wajjiniin eessa seenan? Gaafa inni bahe wajjiniin eessa bahan? Isaan hundinuu immoo kallattii ofii malee deemuu hin danda'an. Kallattii irra deeman malee xiyyaarri isaanii deemuu hin danda'u. Gaafa aduun gama samii dhatte, addunyaattii kanarraa xiyyaarri isaanii Itoophiyaa irraa ka'ee, Finfinnee ka'ee Jimma dhaqu fakkeenyaaf yoo fudhannu taane, xiyyaarri masmara tokkicha irra deema, hin to'atamu. Masmara sanarraa yoo jallate hoo karaa badeera. Si galee? Inni sunis jiini gama bahaa deemti, gama dhihaa deemti, hin xiqqaatti, hin guddaatti, kanarra dhaabbachuu danda'a? Laa, dhaabbachuu hin danda'u. Maalirra dhaqaniree? Uumaa Rabbii wahii waa yedduu kana wahii jirutu jiraachuu mala. والله أعلم, akkasi. Akkasila. Haaya. ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء, bishaan irraa goone jedhe. كل شيء, waa hundaahu bishaan irraa goone jedhe. وجعلنا yookaan goone, من الماء jechuun bishaanitti karrarraatu goone, كل شيء waa hunda, حي cufa waan jiru kanaahu jechu, cufa waan jiru hundaayyuu, كل شيء cufa wahii, حي jiruutu bishaan irraa goone yookaan bishaanitti karrarraatu goone. Wanni jiru hundi isaatu, wanni jiraatu hundi isaatu bishaanitti haajoma jechuudha. أفلا يؤمنون, sila isaan hin amananu? أفلا يؤمنون, sila isaan hin amananu? Kanaafuu isa kana jechuudha. Kana. وجعلنا من الماء كل شيء, cufa asliin cufa waan jiraataa ta'e bishaan irraa jedha. Akka hadiisa keessatti كل شيء خلق من الماء jedhan. Wanni hundi isaatu bishaan irraa uumame jedhan. Bishaan irraa uumame jedhan. Wanni hundi isaatu asliin isaa maalirraa uumame? Bishaan irraa uumame jechuudha. Hayyee. Afalaa yu'minuun, sila isaan hin amananu dandeettii kana argani? Waja'alnaa fil ardi, dachii keessatti ni goone, rawaasiya, gaara, gaarreen goone, jabala, mustaqirratan, sabattuu taate, wal jibaala awtaadaa jedha. Gaara yookaa jabala gadi dhawa yookaa shikaala goone jedha Rabbiin. Kanaafuu wal jibaala awtaada an tamiida bihim, akka isaaniif hin sossooneefi, waja'alnaa fil ardi rawaasiya, gaarreen gurguddaa sabattuu taate goone dachii keessatti, an tamiida bihim, li'allaa tamiida bihim, akka isaaniin hin sossoone fardittiin kun. Si galeela, dachiin hin sossootu, hin deemtus, dachiin hin naannoftu. Saayinsistoota irratti kijibni isaanii ammas lammaffaan kana, ayatuma har'aa kana keessatti lammaffaa, dachiitu sossooti, dachiin naannofti malee aduun hin naannoftu jedhan. Aduutu naannofti. Qur'aanni, hadiisni kan bayyansu adiin hin deemti, hin lixxi, hin baati. Wakullun fi falakin yasbahuun, hundi isaaniitu karaa Rabbiin isaaniif godhe keessa yaa'an, deeman, dhoohane. Ammoo dachii hoo? Wal jibaala awtaadaa jedha bakka biraatti. Asirrattis waja'alnaa fil ardi rawaasiya an tamiida bihim jedha. Eessaan dachiin sossootiree? Dachiin eessaan naannofti jechuu kooti? Dachiin hin naannoftu. Maaltu naannaaree? Aduutu naannaa malee dachiin bakkuma siiris. Waja'alnaa fiyaa, isii keessatti ni goone, fijaajan, karaa gurguddaa, subulan, karaa xixiqqaallee, la'allahum yahtaduun, akka isaan qajeelanii deemanuuf jechuudha. Waja'alna samaa'a, samii ni goone, saqfan, gombisa, mahfuuzan, tiiffataa, mahfuuzan, tiifamaa jechuu, akka dachiirra hin buuneef. Wahum, isaan, an aayaatihaa, aayata Rabbii kana gadi lallaaluurraa, mucriduun, aayata siirraa, mallattoo sii kanarraa, mucriduun, garagaloodha jedhe. Waa tokko hin laalan. Waan Rabbii kana keessatti, guddina Rabbii kana keessatti, uumaa Rabbii kana keessa gadi hin lallaalan jedhe. Haaya, akka samiin dachi, aduunii fi samiin eenyu akka socho'u ammas aayanni itti fiduu deema. Waja'alna samaa'a, wahuwa, Rabbiin, alladhii khalaqa al-layla wan-nahaar, isa samii halkanii fi guyyaa uume, washamsa wal-qamara, aduu fi ji'allee kan uume, kullun, hundi isaaniitu, fi falakin, karaa isaa keessa, yasbahuun ay yadhabuun, karaa isaa keessa deema jedha. Maaltu deemaree? Halkanii fi guyyaa, aduu fi jiini hin deeman jechu. Kullun fi falakin yasbahuun, hundi isaaniitu karaa isaa keessa yasbahuuna, deeman. Wamaa ja'alnaa, nuti waan goone, libasharin, kana booda gaa namni dachiin ni naanna'a jedhu yoo Islaama ta'ee Qur'aana Rabbii mormuu ta'e malee, namni dachiin hin naannoftii, aduun hin naannoftuu jedhe hin kafra. Isinii galee? Namni dachiin ni naannofti jedhe, yoo Muslima ta'ee ka'ee dachiin ni naannofti namni jedhe hin kafra. Tokko. Aduun hin naannoftu namni ka jedhu ta'es hammas hin kafra. Isinii galee? Akkasi. Amma saayinsii keessatti namni yaadattanu, aduunii fi samii fi dachiin kun eessaa uume? Bishaan wahii irraa uume, bishaan wahii walitti bu'ee uume, waan akkasii akkasii saayinsistii irra barreessan. Islaama ta'ee namni waan akkasii kan dhugoomsu ta'e, akkas jennaan kufrummaadha jechi akkasii sun. Maaliif jennaan Qur'aana mormuudha. Aayata tokko Qur'aana irraa namni morme jedhe, harfii tokko, Abdallah ibn Mubaarak guutuu isaa akka nama mormeeti jedhan. Wamaa ja'alnaa libasharin, nuti waan goone nama tokkoof, kaanuu min qablika, see duratti ka ta'an, alkhulda, waaruu, zalaalam ta'uu duniyaa kana keessatti. Afa in mitta, sa'ati yoonii fi dawwamte, yooti duute, fahumul khaaliduun, isaan zalaalam tahanii kan akkas jedhanuuf? Laa, kullu nafsin dhaa'iqatul mawt, cufti lubbuu uumamtuu taatee, dhaa'iqatul mawti, du'a dhandhamtuudha. Wanabluukum, immoo isin mokkorra duniyaa kana keessatti, bisharri, hamtuudhaan, cinqiin, abaariin, rooba dhabuudhaan, caamsaadhaan, hiyyummaadhaan, du'aa, fayya dhabuudhaan, wal khayrii, khayriidhaan illee isin mokkorra jedha. Durumaan sii galee, duruma muxghiya, nama jal'isiistuu taate, durumma khayrii irraa si fageessitu, duruma ibaadaa irraa si fageessitu, duruma barnoota ilmii irraa si fageessitu sanarraa, isa sanaanillee isin mokkorraa jedhe. Sii galee? Wal khayri, khayriidhaanillee, fitnatan, mokkora haala ta'een kanaan isin mokkorra jedhe. Wa ilaynaa yurja'uun, hundi isaatu immoo gama keenya. Rabbitti deeffamoodha jedha. Egaa aayanni Rabbi yoo gadi lallaalanee hundi isaa ta'u. Namni jalqaba irratti maal barachuu qaba? Osoonii fi Qur'aana Rabbii Islaama ta'ee Qur'aanaaf hadiisa lafzii isaa qofaa miti, hiikkaa isaa baratee ka'u malee saayinsiitti achi dabarfachuun silaa hin tahu ture. Alaa kulli haal Qur'aana hordofuun, Qur'aana xiinxaluun baay'ee bareedaadha. Hadhaa wa salli Allahumma wa sallam wa baaraka alaa Muhammad wa alaa aalihi wa sahbihi ajma'iin.